Ashama kam jirtu daawwattoota keenya kun miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaati oduu galgala kanaa kan isin biraan ga'u ana Addis Ababaati. Hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa ijaaramee xumuramee dhaabsisuu dhabuu isheetiin kan aarte Masriin sarara duraa ishee dhimma bishaan Naayil irraa kallattiin gara gaanfa Afrikaatti deebisuun Itoophiyaa kallattii hundaan marsuudhaan hudhuudhaan dinagdee ishee laamsheessuun gadadoo bara baraaf saaxiluudhaa fi olii gad gaachaa akka jirtu himamee jira. Yaarii dadatee dabalata qabam. Hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa ijaaramee xumuramee dhaabsisuu dhabuu isheetiin kan aarte Masriin sarara duraa ishee dhimma bishaan Naayil irraa kallattiin gara garba Afrikaatti deebisuun Itoophiyaa kallattii hundaan marsitee huutee dinagdee ishee laamsheessuun gadadoo bara baraaf saaxiluu fi olii gadi kaachaa akka jirtu ogeeyyiin damichaa himaniitoo jiru. Haalli ji'opolitikaa gaanfa Afrikaa saffisaan jijjiiramaatoo jira. Giddugaleessi jijjiirama kanaa immoo dhimma lafee dugdaa fi dhimma jiraachuu dhabuu kan Itoophiyaan kallattiin mirga qarqara garba galaana diimaa yookaan Asabii fi Somaalilaand argachuuf gochaa jirtudha. Yaa ta'u malee fedhii seera qabeessa fi badhaadhina dinagdee Itoophiyaan jalqabde kun diinummaa Masrii sirriitti foomsee jira. Masriin humnoota keessoo Itoophiyaa akka tasgabbii hin arganne fi fardeen akka shanee faannoof TPLF yaappachuun Itoophiyaa fi lammiilee ishee gadadootti naquuf hayyoota biyyattii nyaachisaa uummata nagaajjeessaa fi xaa'oo summaa'an qoonna biyyattii laamsheessuuf shira tana dura dhoksaan raawwachaa turte ifatti baasuudha ogeeyyiin damichaa himaa kan jiraniin. Shira Masrii kanaan lafti qotee bulaa Itoophiyaa xaa'oo keessattuu daappi jedhamuu fi Masrii irraa galu kan maalummaan isaa hangi isaa fi bifa midhaan kamii fi akka ta'u qorannoon adda hin baane amala jijjiirratee biqiltuu hin beekamne biqilchaatoo jiraachuu ogeessi jiddugala qorannoo qonnaa tokko himanii jiru. Dhimma kana kutaalee Itoophiyaa hunda keessatti lammiin hunduu sababa amala addaa biyyeen Itoophiyaa fidde shira Masrii TPLF fi fakkaattota ishee yaaphachuun ummata keenya bara baraan hongeessuu fi fidde ta'uu beekuu baatus maaltu nutti fidee lafti qoree akkana magarsiti jedhee eddoo buna dhugu eddoo taamunyiitii eddoo gaddaaf gammachuutti haasa'aa jiraachuu isaa kan himan ogeessi kun isa bira darbee yeroo ammaa kutaalee biyyattii keessatti namoota Masrii fi TPLF filatanii saboota akka Oromoo, Amaara, Sumaalee, Beenishaanguliif Gumuzii fi kan kana fakkaatan keessatti itti fayyadamanii maqaa saba bilisa baafnan lubbuuf dinagdee ummataa daaraa botoroo godhaa jiraachuu himanii jiru. Qotee bulaan keenya seenaa Itoophiyaa keessatti takkuu nama isaan akka ajjeefamee saammamee ukkaamamee dubartiin isaa gudeeddamtee hin beektu. Akka ogeessi miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa isaas dubbise kun jedhanitti shira Masrii kana kallattii hundaan fashaleessuu fi xaa'oo fi midhaan alaa seenu kamiyyuu laaboraatoorii dammaqina qabuun qorachuu fi aasiidii lafa balleessu ittisuun akka qabu shaneeffaannoo humna qawwee qofaan osoo hin taane faayinaansii fi hidhata ergama Masrii waliin qaban addaan kutuu ajjeechaa hayyootaa fi saamicha dhaabsisuu fi qaamolee caasaa mootummaa keessa dhaabbatanii too isaa wajjin hidhatama godhatanii biyya balleessuuf deeman irratti mootummaan tarkaaffii hadhaawaa fudhachuu akka qabuu fi dippiloomaasii cimaa uumuun shira Masrii addunyaatti saaxilu waliigaltee Somaalilaand hojiirra oolchuu fi buufata doonii barbaraa jabeessuun dhiibbaa diinaa cabsuun akka dirqamaatti dhimmoota ta'uu qabanidha. Lammiileen hundi kallattii afraniin jiran shira Masrii TPLF fakkaattota ishee yaaphattee raawwattu saaxiluun waanjoo gabrummaa bara baraaf qophaa'e jalaa bahuu qabu jedhanii jiru. Itoophiyaadhaa fi kallattiin balbala bishaan garbaa argachuun dhimma birmadummaa biyyaalessaa qofaa miti kuni dhimma jireenya yeroo dheeraaf baay'ee barbaachisaadha kan jedhan ogeessi kun. Ammaan tana daldalli addunyaa Itoophiyaa dhibbeentaa 95 ol buufata doonii Jibuutii keessan kan darbu yoo ta'u kunis kaazinaa Itoophiyaaf waggaatti doolaara biliyoona 1.5 hanga biliyoona 2 kafaltii buufata taarifa tiraanziitii fi gufachiisa birookiraasiin baasii bahuudha. Adeemsi kun ce'umsa indaastirii Itoophiyaa irratti baaxii namtolchee kaa'uun gatii meeshaalee bu'uuraa bifa namtolcheen dabala akkasumas jeequmsa naannoo nagaa biyyoolessaa balaa fi saaxilaa jira jedhanii too jiru. Kana malees xiinxaltoonni diinagdee akka agarsiisanitti biyyi
biyyi lafa qofaan daangeffamte kuni ummata miliyoona 130 ol qabdu buufata waraana bishaanii fi daldala gadi fageenyaa qabu irratti to'annoo osoo hin taasisin rakkoo maakiroo ikoonomii indaastirii badhaadhinnaa fi dhaabuuf deemaa jirtu bulchuuf hin dandeechu jedhanii jiru. Dinagdeen addunyaa ammayyaa'aa hidhata garbaa irratti kan hundaa'e ta'uun isaas Masriin itti yaaddee keessattuu biyyoota lixaa waliin taate akkuma Jibuutii Itoophiyaa dhabamsiistee Eertiraas fottoqsite seera idil addunyaan ala ulaa buufata bishaanii Asab harka baaftee jiraachuu himanii jiru. Ministeerri Ajaalaa Itoophiyaa tarsiimoo marfannaa Kaayiroo qophaa'e ilaalchisee ifatti akeekkachiisaa kennaa ture kennaas jira. Hidhaarumsa guddicha Itoophiyaa ijaaramee xumurame dhaabsisuu dhabuu isheetiin kan aarte Masriin sarara dura ishee dhimma bishaan Naayil irraa kallattiin gara garba Afrikaatti deebistee jirti. Kaayiroon daangaa Itoophiyaa naannoo hundaan marsitee silliksitee diinagdeen laamsheessuun lammiilee ishee gadadoo bara baraaf saaxiluu fi olii gadi kaachaa jirti. Masrii fi Soomaaliyaan walii galtee waraana bal'aa ifatti mallatteessanii turuun ni yaadatama. Kaayiroon yeroo sana keessa meeshaalee waraanaa xixiqqaa hanga gurguddaa ergaa kan turte yoo ta'u maqaa nagaa eegumsa gamtaa Afrikaa hanga waraana 10,000 lafa Soomaaliyaa irratti qubachiisuu fi dhiibbaa gochaa turte gochaas jirti. Kun kan agarsiisu shira dhokataa fi fedhii Itoophiyaaf maaf badhaatii harka gara jalaanii waraanuu fi adeemsa gochaa jirtu akka ta'edha ogeeyyiin himaa kan jirani. Haaluma wal fakkaatuun Masriin pirezidaantii Eritiriyaa Isaayyaas Afwerqii waliin hidhata tarsiimoo gadi fageenyaa qabu uumtee jirti. Pirezidaantiin Masrii Abdul Fattah al-Sisi fi Isaayyaas Afwerqii walii galteewwan dhimma buufataa fi geejjiba garba olaanaa wal faana raggaasisanii jiru. Adeemsa kanaanis Masriin buufata doonii Asab ammayyeessuu fi waraanaaf qopheessuu fi kaapitaalaa fi ogummaa injiinaringii gumaachuu fi kan jirtu yoo ta'u dhimmi kun ammas marfannaa Itoophiyaa fi kokkee qabuun adeemamuuf waliigaltee Soomaalee laandii akka fashalaa'uuf taasifamaa jiru yoo ta'u kunis kallattiin bishaan baay'ee barbaachisaa ta'e Babel Mandaab bira gahuun to'annoo waraana bishaan irraa Masrii waliin walitti hidha. Eritiriyaadhaa fi hidhatni kun boqonnaa dinagdee fi eegumsa dippiloomaasii kenna. Masriif immoo kallattiin kaaba Itoophiyaatti iddoo ka'umsa tarsiimoo qopheessa. Marsaa kana guutuu fi gama biraatiin xaxaan kun waraana keessoo Suudaan keessatti adeemsifamaa jiru fayyadamuun daangaa lixa Itoophiyaa yeroo hundaa kan jijjiiramuu fi balaaf kan saaxilame akka ta'u gochuu fi kan kaayeffates jedhu ogeeyyiin ji'opolitikaadha. Qorannoo jiddugalli qo'annoo idil addunyaa irratti hundaa'ee fi hayyoonni ifatti saaxilaa jiranitti wanti mirkanaa'e Masriin gama biraatiin Itoophiyaa xaxaa keessoo gareewwan hidhatan shanee faannoof TPLF faana kan wal qabatan Itoophiyaa diiguuf diinagdee lammiilee mancaasuun lammiilee gadadoof saaxiluu fi kaayyoo guddaa raawwatamaa jiru akka ta'e himamee jira. Akka yaada ogeeyyii kanaatti gareewwan kun uummata bilisa baasuu osoo hin taane ergama Masrii irraa fudhataniitu Itoophiyaa diiguu fi bifa gurmaa'een hojjechaa jiru. Qabsoon uummata Oromoo inni haqa keessan gara keessotti akka laafu TPLF fi Masriin ta'e jedhaniitu keessoo qabsoo sana keessatti hayyoota fi dhaloota yaada qajeelaa qaban nyaachisaa akka turanis himamaatu jira. Amma immoo shaneen ergama qulqulluu Masrii irraa fudhattee uummata Oromoo nyaachaa qotee bulaa daldalaa hayyoota Oromoo fi uummata saamaa fi ajjeesaa jirti. Kuni sabaaf yaadame osoo hin taane lafa Oromiyaa keessatti diinagdee laamsheessuu fi shira Masriin masakameedha jedhaniitu jiru ogeeyyiin kun. Karaa biraatiin faannoon uummata Amaaraa bilisa nan baasa jedhee ijaaramus gochi isaa uummata Amaaraa bilisa baasuuf osoo hin taane ta'e jedhee ergama Itoophiyaan akka diigamtu Masrii irraa fudhatameedha. Faannoon barsiistota, doktoroota, injiinarootaa fi namoota Amaaraa bebbeekamoo ta'e jedheetu ajjeesaa uummata nagaa dhiphisaa saamaa ukkaamsa qarshii gaafachaa fi dubartii isaa gudeedatoo jira. TPLF immoo ilkaan isaa erga buqqifate boodasi sagantaa federaalizimii sabaa fi amantaan uummata adda qoodee keessatti akka Itoophiyaa diiguu fi Masriin masakamee hojjechaa kan turee fi jiru akka ta'e itti dabaluunis kaayyoo xaxaan garee afranii ifaadha. Itoophiyaan galaana diimaa irratti mirga uumamaa fi seeraa uummata ishee akka hin mirkaneessine yookaan bu'aa hidha haaromsaa irraa guutummaatti akka hin fayyadamne gochuudhaaf
Masriin ifaajeen isheen gochaa jirtu kan tuffatamuu miti jedhanii jiru. Qorannoo cimaan hayyoota seeraa addunyaa fi seenaatiin taasifame Itoophiyaan buufata doonii Asab irratti mirga seenaa fi seeraa gadi fageenya akka qabdu mirkaneessa. Hundee seera mootummaa fi birmadummaa biyyaa idil addunyaa irraa yoo ilaalame adeemsi mootummaa ce'umsaa bara 1991 hanga bara 1993 jidduu ture hanqina kan qabu ture. Yeroo sanatti mootummaan ce'umsa Itoophiyaa Tigree kan EPRDF'n hoogganamaa ture mootummaa yeroo waraanaa yeroof qofa dhaabbate ture. Seera addunyaa irratti mootummaan yeroof dhaabbate kan fudhatama hin argatin lafa biyyattii murteessaa ta'e qabeenya dinagdee yookaan mirga qarqara garba seenaa guutummaatti dabarsee kennuuf aangoo hin qabu. Kunis ummata dhimmi ilaallatu hunda hirmaachisee madaallii lammiilee kan hin taasifamnedha jedhanii jiru. Tarkaanfiin Asab battalatti dabarsanii kennuu sun nageenya biyyattii eeguu hin dandeenye gocha seeraan alaa fi kan seera mootummaatiin ala ta'edha jedhanii jiru. Dhumarratti xaxaa Masrii humnoota keessoo akka Shanee faannoof TPLF fayyadamtee biyya diiguuf biyyee qonna Itoophiyaa summeessuuf gochaa turtee fi jirtu madaallii ji'opolitiksii jabaadha kan jedhan ogeeyyiin kun hordofii ogeeyyii idil addunyaa birattis shirri kun yaalii lubbuu dhabamsiisuu fi diinagdee kuffisuuti jedhanii jiru. Yaa ta'u malee mootummaan tarsiimoo ittisa qonnaaf nageenya jabeessuun lammiileen immoo tokkummaa shira kana dammaqinaan yoo saaxilan Itoophiyaan diigamuu dhiiste guddinni ishee fi mirga buufata garbaa ishee yeroon itti mirkanaa'u fagoo miti jedhanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa tumsa tarsiimoo fi dinagdee Afrikaa biyyoota galaana Arabaa gidduu jiru caalmaatti cimsuun kutannoon hojjechaa jiraachuusaa beeksisee jira. Mootummaan Itoophiyaa tumsa tarsiimoo dinagdee Afrikaa biyyoota galaana Arabaa gidduu jiru caalmaatti cimsuu kutannoon hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Ibsi kun kan kenname waltajjii tumsa dinagdee Afrikaa fi biyyoota galaana Arabaa Finfinneetti gaggeeffamaa jiru irratti yoo ta'u, tumsi kun investimentii alaa hawwachuun daldala waloo bal'isuu fi ce'umsa misooma industirii saffisuun kan kaayyeeffatedha. Ministeerri Deetaa Ministeera Dhimma Alaa Ambaasaaddar Hadar Abarraa sirna baniinsaa waltajjii kana irratti akka himanitti hariiroo Afrikaa biyyoota galaana Arabaa waggoottan darban keessa saffisaan guddachaa dhufeera. Hariiroon kun tumsaa tarsiimoo dinagdee sadarkaa olaanaa ceessuun murteessaa ta'uu dhiyeessaniiru. Waltajjichi investimentii biyyoota Arabaa biyyoota Afrikaa dabalaa dhufe bu'uura godhachuun bal'ina industirii ce'umsa dinagdee fi tumsa yeroo dheeraa irratti xiyyeeffateera jedhu. Keessattuu dameewwan bu'uuraalee misoomaa loojistikii qonna annisaa haaromfamaa danda'uu fi manufaaktaringii tajaajila faayinaansii teekinooloojii dijitaalaa irratti xiyyeeffachuun carraa hojii uumuu fi guddina dinagdee saffisuuf kan karoorfame ta'uu ibsameera. Ambaasaaddar Haydar akka jedhanitti Afrikaa yeroo ammaa ce'umsa dinagdee ariifataa keessa kan jirtu yoo ta'u, waggoottan dhufan keessa dinagdee addunyaa irratti saffisaan guddatan keessaa hedduu isaanii Afrikaa keessaa akka argaman tilmaama. Waliigaltee daldala bilisaa Afrikaa gabaa waloo guddaa uumeen investimentii fi daldala carraa haaraa banuusaas kaasaniiru. Gabiraatiin daayirektarri dhimma Awurooppaa fi Ameerikaa Ministirii dhimma alaa obbo Shimallis Haayiluu tumsi Afrikaa fi biyyoota galaana Arabaa gidduutti dinagdee fi ce'umsa industirii saffisuu keessatti gahee guddaa qabaachuu dubbateeru. Investimentiin biyyoota galaana Arabaa dameewwan loojistikii qonnaa manufaaktaringii faayinaansii fi dijitaalaa keessatti bal'achaa jiraachuus eeranii jiru. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin sagantaa haaromfama dinagdee biyyattii keessa hojiirra oolchuun investimentii alaa hawwachuuf walitti hidhamiinsa naannoo cimsuu akka jirus ibsaniiru. Kaayyoon isaa Afrikaa gabaa addunyaa waliin walqunnamsuu dorgomuu fi dinagdee biyyattii sadarkaa olaanaa ceesuu akka ta'e dubbateeru. Waltajjiin Finfinneetti gaggeeffamaa jiru kun hariiroo dinagdee fi investimentii naannolee lamaanii cimsuun carraa guddaa akka ta'es ibsameera. Hirmaattonni marii biyyoolessaa Itoophiyaa kutaalee biyyattii garaagaraa irraa dhufan mariin amma gaggeeffamaa jiru rakkoo waggoottan dheeraa biyyattii mudate marii fi waliigalteen furuudhaaf carraa gaarii uumuusaa ibsanii jiru. Hirmaattonni 4,000 ol ta'an waltajjii kanarratti hirmaachaa jiran yoo ta'u, mariin kunis walamantaa hawaasaa cimsuun ilaalcha garaagaraa walitti dhiyeessuudhaan tokkummaa biyyoolessaa jabeessuu keessatti gahee olaanaa akka qabus eeramee jira. Hirmaattonni marii biyyoolessaa Itoophiyaa kutaalee biyyattii garaagaraa irraa walitti dhufan marii yeroo ammaa gaggeeffamaa jiru rakkoo waggoottan dheeraa biyyattii mudatan marii fi waliigalteen furuu carraa ta'uu ibsanii jiru. Akka isaan jedhanitti mariin kun walamantaa uummataa cimsuun ilaalcha garaagaraa walitti dhiyeessuu tokkummaa biyyoolessaa jabeessuu gumaacha qabaachuu ibsaniiru. Marii kana irratti hirmaattonni 4,000 ol ajandaalee adda addaa irratti mari'achaa jiru. Gaheen tokko tokko hirmaattota 500 of keessaa qabaachuun yaada gareewwan xixiqqaa keessatti ka'uu marii waliigalaa akka dhiyaatu
taasifama. Komishinichi akka ibsetti kaayyoon marii kana yaada hawaasa bal'aa walitti qabu waliigaltee biyyoolessaa irratti hundaa'ee ijaaruu akka ta'e beeksira. Hirmaataan godina Aarii irraa dhufee Barsiisaa Mahammad Hussein akka himetti adeemsi marii hanga ammaatti gaggeeffamaa jiru abdii kan namatti horu ta'uu dubbateera. Akka inni jedhutti qophiin marii hirmaannaan namootaa fi akkaataan marii gaggeeffamaa jiru haala gaariin deemuu jiraachuus beeksisee jira. Akka Barsiisaa Mahammad jedhetti hirmaattonni naannolee garaagaraa irraa dhufan yaada adda addaa qabatanillee wal dhaggeeffachuuf furmaata walii barbaaduu irratti xiyyeeffatanii hojjechaa jiraachuu dubbateera. Garee hojii sadaffaa keessatti hirmaachaa kan jiru yoo ta'u dhimmoota hawaasummaa, dinagdee fi carraa hojii tajaajila hawaasummaa irratti mariin bal'aa taasifamaa jiraachuus ibsee jira. Bakka buutuun qonnaan bultoota magaalaa Finfinnee Aadde Tsaayee Tashoomee gama isaaniitiin nageenya bu'uura misoomaa ta'uu himuun rakkoolee biyyattii mariidhaa fi waliigalteen furuu qabnaa jedhu. Mariin biyyoolessaa kunis dhaloota har'aa qofa osoo hin taane dhaloota dhufuu fi hiika guddaa qabaas jedhaniiru. Hirmaataan Harargee lixaarraa dhufan obbo Siraaj Ahmed akka himanitti mariin kun dhaloota gara fuulduraa fi abdii kan uumu ta'uu dubbateeru. Akka isaan jedhetti rakkoo waggoottan dheeraa turan marii fi waliigaltee malee furmaata waaraa argachuu akka hin dandeenye dubbataniiru. Akka yaada hirmaattota irraa hubanneetti mariin biyyoolessaa kun dhimma siyaasaa qofa osoo hin taane dhimmoota hawaasummaa, dinagdee, misoomaa, jireenya lammiilee fooyyessuu irratti mari'atamaara. Hirmaattonni hedduu yaada isaanii bilisaan dhiyeessaa akka jiranis ibsuun adeemsi kun wal amantaa hawaasaa ibsuu keessatti gahee qabaachuu danda'as jedhamee jira. Haa ta'u malee bu'aa marii kanaa hojiirra oolchuu qaba jechuunis hubachiiseeru. Akka isaan jedhetti yaadni marii keessatti walitti qabamu hojii mootummaa keessa hojii qabatamaa yoo argate qofa abdii uummataa guutuu danda'a jedheeru. Komishiniin marii biyyoolessaa Itoophiyaa gama isaatiin yaadonni marii keessatti walitti qabaman hundeessuun erga xumuramee booda qaamolee dhimmi ilaallatu akka dhiyaatu ibsee jira. Walumaa galatti yaadni hirmaattota akka agarsiisutti marii biyyoolessaa kun wal dhaggeeffachuu cimsuun waliigaltee ijaaruun furmaata rakkoolee biyyattii barbaaduuf carraa ta'uusaa ibsanii jiru. Oduu biyya alaatiin ministeerri ittisa Ameerikaa Piit Heegseetii Ameerikaan hojii waraanaa Iraan waliin wal qabatee hanga ammaatti doolaara Ameerikaa biliyoona 37.5 baasuu ishee beeksisaniiru. Lakkoofsi kun tilmaama baatii darbee keessatti ibsame kan doolaara biliyoona 8 irraa ol ka'insa guddaa agarsiisee jira. Ministeerri ittisa Ameerikaa Piit Heegseetii Ameerikaa hojii waraanaa Iraan wal qabatee hanga ammaatti doolaara Ameerikaa biliyoona 37.5 baasuu ishee beeksisanii. Lakkoofsi kun tilmaama baatii darbee keessatti ibsame kan doolaara biliyoona 8 irraa ol ka'insa guddaa agarsiisa. Piit Heegseetii yaa'ii Seneetii Ameerikaa ibsa kennaniin baajetii dabalataa doolaara biliyoona 87 peentaagoniif akka ramadamu mootummaan gaafachuusaa ibseeru. Maallaqa kana keessaa doolaara biliyoona 67 hojii waraanaa ba'aa giddu galeessaa keessa gaggeeffamu akka oolus himaniiru. Isaanii keessatti eeranitti baajanni dabalataa kun humna waraanaa cimsuun hojii lolaa itti fufsiisuu fi fedhii nageenya Ameerikaa guutuuf barbaachisaa ta'uu mootummaa isaanii amanaa jedhaniiru. Yeroo Piit Heegseet Seneetii keessatti ibsa isaanii namoonni waraana kanaan morman sagalee isaanii ol kaasuun yeroo hedduu ibsa isaanii addaan kutanii mormaniiru. Kunis baasii waraanaa fi itti fufiinsa lolaa irratti falmii siyaasa Ameerikaa keessa cimee akka jiru agarsiisa. Gama biraatiin Waayit Haawus mootummaa Ameerikaa baajata mootummaa bara dhufu doolaara tiriliyoona 1.5 akka raggaafamu koongirasii gaafateera. Gaaffiin kun baasii ittisaa fi hojii waraanaa dabalaa jiru waliin wal qabatee dhiyaateera. Odeeffannoon mootummaa Ameerikaa ibsutti haleellaa waraanaa Ameerikaa fi Iraan gidduu gaggeeffamaa jiru guyyoota 11 isaa qabateera. Ta'u malee mootummaan Iraan irraa deebiin mootummaa Ameerikaa kan ilaalchisee ibsa haaraa yeroo gabaabaa keessatti hin laanne. Guddina baasii waraanaa gaaffii baajata dabalataa falmii siyaasaa keessa mul'atu walitti bu'iinsa Ameerikaa fi Iraan gidduu adeemaa jiru yeroo gabaabaa keessatti akka hin tasgabboofne agarsiisuu jechuun hordoftoonni dhimma siyaasaa idil addunyaa ibsanii jiru. Egaan hordoftoota keenya oduu sa'aatiinaaf qabannee asuma irratti goolabnee jirra. Halkan gaarii.